Gama biraatiin rakkoon keessoo keenya immoo jira. Rakkoon keessoo keenya jiru keessa tokkoffaa walitti makamuu ilaalchaa fi gochaan hin jira. Iddoo lama dhaabbachuun miseensa keenya bira, hooggansa keenya bira, gubbaarraa kaasee amma gajjallaatti kan jiru ta'uusaa, gama kanaanis naannoorraa kaasee, godinarraa kaasee, magaalarraa kaasee amma gandaatti kan qoratame, isa kanaanis ceephaanii kan qulqullaa'an baay'ee jira. Inni kunis cimee akka itti fufu kan kaa'e. Inni lammaffaa hanna hojii wal qabateeti. Oromoon waan namaan fudhatu. Oromoon waan isaaf malu qofa gaafata. Kan isaan malle hin gaafatu. Duudhaa Oromoo wajjiniin, aadaa Oromoo wajjin waan deemu miti. Kaleessa jibbinee kan irratti qabsoofne, qaama biraa irratti kan jibbine ofii keenya fiiduun dura hin jiraatu. Ammas taanaan sadarkaa adda addaatti hamiin ka'u, hanqinni gama kanaan jiru qoratamee sirraa akka qabu kallattii kaa'ee jira. Gama biraatiinis bu'aa galmeessuu dadhabuunis jira. Bu'aa galmeessuu dadhabuun hooggansa sadarkaadhaan jiru bu'aa qabatamaa galmeessuurra odeessaniituma jiraachuu wajjin wal qabatees trendiin jiru waliigalasaa sirrii akka hin taane qoratamee jira. Kanarraa ka'uudhaanis hooggansa aanaa baay'ee irratti, hooggansa aanaa toora rakkoo amma uumame wajjin, dhimmoota amma jenne wajjin qorannee, nama 800 fi ol akkas kan ta'u qulqulleessuu, sadarkaa godinaattis sadarkaa magaalotaattis toora 117 kan ta'u qulqulleessuudhaaf yaalamee jira. Gajjallaatti kan qulqullaa'u kan duwwaa osoo hin taane, gubbaarraallee maalirra jirra kan jedhu kana sirriitti ilaalamee jira. Miseensis kaasaa ture. Ija kanaan kaasuudhaan gaggeessitoota sadan tokko yeroodhaaf koree giddu galeessatirraa ittiseera. Inni jalqabaa Jaallee Lammaadha. Jaallee Lammaan sababni koree giddu galeessaa irraa ittifameef yeroo darbe miidiyaadhaan yaada isaanii ibsuun hin beekama. Sanaan booda immoo koreen hojii raawwachiiftuu duraaniif buleeyyiin ta'anii erga waliin mari'atamee booddee, dhimmi kun sirrii miti, akkasumas dogoggoreeraa, dhiifama karaa jedhuun gaafatanii turanii, sanaan booda hojii isaanii jalqabuudhaaf hoogganaa keenya ta'anii akka itti fufaniif qixa kanaan socho'amaa ture. Yaa ta'utii garuu koree giddu galeessaa paartii badhaadhinaa irrattis, koree hojii raawwachiiftuu paartii badhaadhinaa irrattis, akkasumas iddoo isaan itti argamuu qabanii fi sagalee bakka bu'iinsa qaama kenneef sana dhageessisuu qaban irratti yeroo adda addaa waamicha godhameef illee waamicha sana kabajanii waan hin argamneef, hojimaata fi dambiitti bulmaata paartichaatiin yommuu ilaalamu immoo inni kun dhorkaa waan ta'eef, akka waliigalaatti hirmaattonni koonferansii dhimma kan erga ilaalanii booddee, jaalleen kun jijjiirama fiduu keessatti hojiiwwan isaan hojjetaman keessatti kabaja guddaa kan qabuuf yoo ta'e illee, namni kamuu garuu hojimaataan adeemamuu qaba waan ta'eef, namni kamiyyuu paartii ol, uummata Oromootii ol, akkasumas immoo jaarmiyaatii ol waan hin taaneef, dhimmoonni kun koonferansii kana irrattis kabajaan akka hirmaatan deddeebi'amee akka paartiitti itti himames, nan dhufa jedhanii yaa'u hirmaachuu qabatamadhaan waan hin dandeenyeef, yaada qabanis ibsachuu osoo danda'anuu, democratically yaada isaanii ibsachuu otoo danda'anuu, isa kanaafis eeyyamamaa waan hin taaneef, akkaataa kanaan deemuun waan hin danda'amneef, yeroodhaaf koree giddu galeessaa ittifamanii, yeroo isaan dhimmoota akka rakkinaatti irratti ka'e kana barbaadan sirreeffachuudhaaf qophii ta'anii fi qabsaa'uudhaaf qophii ta'anitti karaan paartichaa banaa ta'uusaa sirriitti mari'atee kaa'ee jira. Inni biraa Dooktar Milkeessaa Miidhagaati. Dooktar Milkeessaa Miidhagaanis hojimaata eeguu wajjin wal qabate isaanis yeroo garaagaraa jechaadha akka hirmaatan yaamichi yoo darbellee qixa kanaan jechaadha paartii ala waan deemaniif, dhimmoota tokko tokkottis garaagarummaa qaban dhaaba keessatti tarkaanfachiisuu osoo qabanu alatti tarkaanfachiisuun, yaada qaban asitti akka tarkaanfachiisaniif carraan yoo kenname eeyyamamaa ta'uu dhabuu isaaniitiif, akkaataa hojimaata paartiitti waan gaggeessaa ta'anii itti fufsiisuu isaan hin dandeessisneef, akkaataa kanaan isaanis yeroodhaaf ittifamanii jiru. Inni kun koree hojii raawwachiistuu paartii badhaadhinaatiin booda kan mirkanaa'u yoo ta'e illee, akka yaada murtootti miseensonni koonferansii hooggansa Oromiyaa dhimma kana ejjennoo qabatanii jiru. Sadaffaan Addee Xaayibaa Haasanii. Addee Xaayibaa Haasanis gahee isaanii karaa adda addaatiin ba'aa yoo turan illee, isaanis miseensota baay'ee irraa, keessumattuu iddoo rakkoon uumameera jedhamu wajjin wal qabate maqaan isaanii bal'inaan waan ka'uuf, namni baay'eenis, miseensi fi qaamni maratus waltajjii garaagaraa irrattis. Ija harka wayyaa jalaatiin harka keessaa qabu karaa jedhuun shakkiin waan uumameef, dhimmi isaanii qulqullaa'ee amma beekamutti isaanis koree hojii raawwachiiftuu kanarraa akka dhaabbatan ta'ee jira. Dhimmoonni kaan kan hanna wajjiniin walitti wal qabatu, diinummaa wajjiniin walitti makamuu wajjiniin dhimmoota wal qabatu, kan delivery wajjiniin walitti wal qabatu, walumaa gala jechaadha. Sadarkaa hundatti akka qulqullaa'u, sadarkaa hundarratti qulqullaa'ee miseensa fi akka ibsamu kan jedhu mariin mari'atamee ejjennoon qabatamee jira jechuudha. Inni kun kaa marii bal'aan salfilas ta'e tokko dhiibuu tokko siksuu irraa kan hin kaane akka ta'e, dhimmi isaa dhimma hojimaata fi olaantummaa ittiin bulmaata dhaabbatichaa, aadaa dhaabbatichaa waan ta'eef, aadaa sana ammoo adeemuun barbaachisaa waan ta'eef dhimmoota kanarraa ka'ee ilaalamee jira. Jaalleewwan kun yeroo kamiyyuu hanga ammaatti waan hojjetaniif kabaja kan qabnuuf ta'e, waan irratti ka'ee kana yeroo sirreessanitti yeroo kamiyyuu dhufanii qabsaa'uudhaaf wanni kan qaban ta'uusaa, paartiin keenya fedhii kan qabu ta'uusaa, amma isa kana raawwannetti garuu inni kun nama hundarratti jechaadha kan hojjetu waan ta'eef, abbaa fe'ee irrattu kan hojjetu waan ta'eef, inni kun akka beekamu karaa jedhuun ejjennoo yaada ka'umsaa kaasee jira jechuudha. Murtoo yaada murtoo kaasee jira.